Ashama harka fuunee hordoftoota Saabaa Ingilii takataataa diraamaa akkam jirtan hunduma keessaniifuu nagaan gooftaa daddabalee isiniif haa baay'atu. Saabaa diraamaa Ingilii baay'ee namoota baay'ee boraarsaa akkasumas immoo barsiisaa kan dhufedha. Baay'ee kan namatti toluu fi baay'ee kan jaalatamedha. Saabaa Ingilii rakkina keessa jirtu akkamittiin akka ce'u barbaaddu wayin immoo akkamittiin akka ishiin dabartu kan nama barsiisudha. Baay'ee nama gammachiisee namoota baay'ee kan boraarsedha. Isinis immoo akka itti gammaddaniif akka itti boraartan abdii guddaan irraa qaba. Ingilii amma immoo gara diraamichaatti dabarra. Diraamicharraa buusuu baay'ee akka barattan abdiin qaba. Yoo isinitti tole laayikii godhuu fi sheerii godhuu keessan hin dagatina. Gisee hundumaa dammoo waan laayikii gootaniif waan na wajjin taataniif guddaan si galateeffadha. Amma qophiin keenya xumuramutti nu wajjiniin turuun Ingilii affeerraa keenya. Kanaafiyyuu laayikii godhuu keessan beeksisa ta'uun akkasumas dammoo nama dhageechifne dhageechisuu keessan inni raaffatina siniin jechuun jaaladha. Dhugaa waan na jajjabeessitaniif waan na wajjiniin taataniif waan na hordoftaniif dammoo guddaa sin galateeffadha. Waan na wajjiniin taataniif kanaaf Ingilii namoonni baay'een oduma beekanuu sim jedhanii dabarsuun isaanii waan gaarummaadhaaf akka ta'e baay'ee kan nama barsiisudha. Birriin dammoo garamitti akka nama fudhattu waan nama barsiisudha. Waan takataattala. Tole nagaa fi ararri waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Yesaabelaa diraamaa takataataa hundumti keessanuu akkam jirtani? Ana bira hundumtiyyuu nagaadha. Baga nagaa taatanii baga eeggamtanii isiniin jecha har'as immoo viidiyoo haaraa isiniif qabadhee dhufeera. Ingilii Yesaabelaa diraamaa Amaariff Oromiffaa fi Amaariffaan jira. Har'a immoo isa isiniif qabadhee dhiyaadheera. Bataam akkatti gammaddanii akkuma jaalattanii dammoo abdiin qaba. Viidicha yoo jaalattanii laayikii fi sheerii godhuu keessan hin dagatina isiniin jechuu jaaladha. Ingilii Saabaan barrii banuu dhattee dooktoriin barriirra jira. Rifattee dhaabattee ati eenyudha jetteen. Inni immoo maali na irraanfatte moo akkamii akkaataan isaa jedheeni barriirra dhaabbatee itti moggataa ture. Isheenoo hin beekne lakkii jettee ol deebite. Dooktorichaan Ingilii gara manaa seeni jedheeni dooktorichi seenee diinan immoo qabeenya qabnu hundumaa gurgureetu dooktor namtichi kun fayyuu qabaata obboleessi koo jettiin. Innaa isheenoo akkas jettee gaafa inni haasoftu inni immoo akkana jedhaan lakkii akka namaa hin ta'u jedhaan. Hayi waliin jedhanii gaafa isaan takaraakkaranii yoboon immoo barrii jala dhaabbattee dhaggeeffachaa turte. Qabeenya qabu hundumaa gurguree dammoo yaalamuu hin barbaadu hin danda'u jedhaan. Innaa gaani garuu waanuma tokkoyyuu ta'uu hin danda'u jennaan. Innaa mucaan kee maal taati jedha jettiin. Hayi ani homaa hin ta'u jedhaan. Ani ishiin akka ishiin na jalaa rakkattu hin barbaadu jedhaan Abiraan. Obbo Abiroo jedhee dooktorichi Ingilii fayyinni kan caalu oomtuu hin jiru jedhee gedhaani. Diinaan Ingilii dooktoricha faaratti qabdee itti himteerta waan ta'eef indee dooktoriin Ingilii odoo qabeenya kana hundumaa gurgurteeyyuu birrii kana walitti odoo qabnee si akkamsiisuu hin danda'u. Baay'ee birrii guddaa gaafata jedhaan. Isaaf rakkina hin qabu firarraa fuunee walitti sabassabnaa jetti diinan immoo. Abiraam Ingilii dooktoraanii qooyii ani kan dhufaan ifatti beekuu
kanan barbaadu qo'ii ani fayyinni koo dhibbaaf dhibbatti wayim meeqa keessaa meeqa naaf laabisaa jennaani duraan irree gaariirra turte amma garuu yaarii yaaddisaarra jira jedheen. Ingidee Diinaan dooktoricha ijaan itti agarsiisaa jirti wanta ta'e hundumaa. Dheengaddaa hoggaa kifilii jaarratti mucaasaa ajjeesuudhaaf qoricha laatanii garuu inni sunis akka hin milkoofneef yaadan. Amma garuu gara isaatiin dhufanii milkaa'inaaf immoo hin milkaa'uuf kan jedhu baay'ee yaaddisaarra jiru. Yaa ta'u malee oduma qarshichi sunuu argameetu yaayamte ati waa'ee fayyuu keetii baay'ee yaaddessaadha jedha dooktorichi. Garuu Diiniin maaluma tokkoyyuu yaa ta'u malee firarraas ta'u akkasumas kadhannees ta'u deemtee ilaalamuu qabaatti jechaani turte. Kuni garuu garaa ishii keessaa odoo hin ta'in isaaf kan yaadde baay'ee inni akka du'uu fi hafti isaa fudhachuu barbaadan. Isaan lamaaniif iyyuu waanuma tokkoyyuu milkaa'uu dideef yaadni isaanii galma ga'uu dinnaani malee mucaan odoo duute inni jireenya akka hin arganne mucaa isaati irratti kaayyoo fudhatanii inni sun milkaa'uu dinnaaf garuu abbaa irratti xiyyeeffatan. Wanti dhumateera jedhan jiru kanaafiyyuu ani abbaa warraa koo nan barbaada jettee Diinaan immoo barrii jala dhaabbattee dhaggeeffatti waan hundumaa dhaggeeffattee seera isaanii hin beekti waan ta'eef maal gooti kan jedhu wajjumaan kan ilaallu ta'a. Abrahaam immoo ani waanuma tokkoyyuu gurguruu hin barbaadu qabeenyi kan mucaa kootiiti. Jireenya mucaa kootii balleessuu hin barbaadu. Ani kanan jiraadheyyuu nagaa jedhaan garuu Diinaan baay'ee aartee dooktorichi immoo yaadni isaanii waan galma geenyeef baay'ee tokko eenyu jechaa jira ofitti aaraa jiru lamaanuu. Yaa ta'u malee Abrahaam maaluma tokkoyyuu finqii jechuu didee garuu fuula isaanirraa inni ija isaa dunuunfatee jira waan ta'eef odoo laalee baay'ee namatti tola. Garuu yaadni isaanii waan galma hin geenyeef baay'ee tokko aaraa jiran. Chokkoleetii mucaa isaatiif sirreessan sanii ingidee dooktoratti agarsiisuu jedhee gaafa agarsiisuu dhuftu lamaan isaanii dhaabbatanii haasa'an. Ishiin immoo garaa keessatti dhaabbattee qo'i dooktoratti koo odoon agarsiisee jettee odoo haasa'aa jirtu garaa ishii keessa akkamitti garuu akkana ta'uu akka danda'e giraa gabbaa ture. Achiin booddee ishiin dhageesse kun baay'ee ishii rakkise. Inni akkaman ture jedhee dooktoriin Diinaa gaafata. Diinaan immoo baay'ee hojii gammachiisaa ture. Akkaataan ati inni fayyina isaa itti himte baay'ee ajaa'iba ture jettiin. Garuu mucaan kun dhaggeeffachaa turte. Ingidee Abrish akka du'u beekuu qaba. Abdii kutachuu qabaataa jettiin. Dooktorichi immoo abshirii homaa miti jedhaani. Ati sikkoo baay'ee cimtuu turte baay'ee fakkeessitaa jedhaani dooktorichi. Diinaan tolee baqqaa jettee ofirra gadi ilaalte raawwatteetu qoricha midhaaniin isaaf kenninoo jettee gaafatte. Hundumayyuu akka barbaadotta godhe jedhee itti hima. Garuu immoo qoricha kana beekatumanii gadi buusee hojjadhe. Sababni isaa akka hundumtiyyuu hin barre jedhe tananii jedhaan dooktorichi. Ishiin garuu namni tokko akka nu shakkine adaraa jettiin. Obboleessi kiyya baay'ee cimaadha. Waa'ee shakkaa kanarratti gadi hin qabamu kanan jedhamu jetteen. Dooktorichi ingidee qo'i maaliif ofirraa hin fageessitu ingidee yaada kee karoora kee ati karoorfatte hundumaa garuu galma akka hin geenye karaatti kan si jala hambisuudha. Ati garuu mucaa gamna wayiif dammoo beektudha. Waan hundumaarrattuu dammoo garuu inni jira waan ta'eef waa tokko godhuu hin dandeessu. Garuu maaliif ofirraa hin fageessitu jedhaan. Diinaan ingidee yaada isaa kana itti mi'aayee gurra ishiitti qabdee dhaggeeffachaa turte. Dooktorichi garuu yaada balleessuu wayiin dammoo akka inni lammata hin deebine yaadaa jira.
Ingilee kanaafiyyuu rakkina keessa si galchaa balbirraa rakkina kee daddaftee ofirraa sirreessuu qabaatta ofirraa fageessuu qabaattaa jedhaan. Mucaan barrii jala dhaabbattee dhaggeeffatteetu dooktorichis keessa jira jettee baay'ee rifatte. Garuu waanuma tokko godhuu hin dandeessu waan ta'eef hundumtiyyuu humna ishiitii olii waan ta'eef maal gooti? Dammoom ikkoo baay'ee bareeddaa jedhaani isheen garuu qooyi jetteetu hin deebiti. Garuu yaadni barbaachisa isaa hojii kee ilaalee hin murteeffama jetteeni. Mucaan dhaggeeffattee kaatee amma xiqqoodha malee hojiin keessan adda bahaa jetti. Garuu waanuma keessaa akkam akka gootu nama sadiin xamadamtee namni tokkichi akkamittiin galma ga'uu danda'a kan jedhu kan barsiisudha diraamaan kun. Gidee kullichi dammoo barriirra dhaabbatee afachu kullichi akkamittiin dhufte jetteen dhakaarra fiigaan dhufee jedhaan. Taate qoyi naannoo kana garuu dhakaan hin jiru jedha kullichi. Dhagaa ka'ii jedhaan. Indee bilbila naa bilbiluu waan diddeef waan na sodaatteef nan sodaadhefan dhufe jettiin. Wanni hundumtuyyuu karaarraa badeeraa jetti isheen. Qo'i sabeelan maal taatee akkam taateetti jedhee ni gaafata. Waan hin uumamne na gaafadhu. Saameeliin kaateertii namatti hin tolu jetteeni akkamitti ka'uu danda'a hundumaa kaateetti jedheen. Kanaan booda chokkoleeticha jijjiireen ture jedhee itti himti. Inni kan caalu garuu baraaruu isaatii jettiin. Dhiba maalii baattee jirta jettiini. Hoyi xinxima jettee kanaani jedhaani. Indee inna jennaan kun ikkoo anaaf jireenya kootii jedhee itti qoosanno. Isheenoo baay'ee dhaggeeffattee raawwatte. Aannan dadhabdee jettiin aannan eeyyeno jedhaan. Maaloo callisi qazzaadhiitii haasa'ii jedhan. Jarri kun ikkoo kaaballaa kootiirraa urruu hin hafanii jedhani kullichi. Anis hin sodaanne baakkiin waanuma shukkutii qabanii jiraniif malee aanuma salphisanii ilaalan kanatu isaan awwaarradaa jettiin. Garuu yaada isaanii galma akka hin geenyeef kaayyoo isaanii jalaa bittinneessiteerti. Chokkoleeticha odoo nyaattee jiraattee mucaan kun hin argamtu hin du'a ture. Jarri lamaanuu ongidee abbaan ishii gisuma saniyyuu hafuurri kutee ciisee ture dhukkubsatee ture. Inni ogguma saniyyuu garuu daa'imni isaa ookaatu dhaqanii fuudhanii yoggaa biraan ga'anii hoosuma dammoo ka'e. Kanaaf odoo mucaan isaa duutee jiraattee baay'ee ulfaataa fi rakkina ture jechuudha. Sababni isaa mucaa isaa ajjeesanii inni akka hin jiraanne waan beekaniif mucaa isaatiif qoricha laatan. Garuu mucaan isaa immoo hin kaate malee odoo duutee jiraattee innis jireenya hin argamu ture. Yaada isaanii garuu galma hin geenye karaatti jala hafee ammas immoo aanuma tuffatan kanatu isaaniif gudii isaanii baasa jetti. Amma koo sarraatanyaa waan taateef akkanatti si tuffatu. Ati immoo har'aa birrii sii kaffalaa jiraatu miti borummoo asitu hojjechiisaa jettiin jedhanii kullichitti hima. Eeyyeno dhugaadha. Boru nan jijjiirama akka har'aa miti. Boru guyyaan kanan biraati jijjiiramuun koo hin oolu. Isaan garuu akkanatti hin yaadanii jettiin. Eeyyeno nan ta'a garuu kullichi gargaarsi kee na barbaachisaa jettiin. Innaa garuu waan asi dhiibee natti fakkaata. Garuu kana barii anis malee waa tokko hin qabu. Akkan iccitii isaanii beeke yoo beekanii na ajjeesuu jettee itti matti sodaasa. Inqidee kullichi yoon gargaarin malee mucaan kun sodaan ishii kun galma ga'uun isaanii hin oolu. Sababni isaa isaan sadi ta'anii ishiin kophaa taatee akkamittiin godhuu dandeessi. Abbaa manaa kooti jettiin garuu abbaa manaa qabdi diinaan. Kanaafiyyuu inni kun adda baabaayii ba'ee gurra isaa gaafa seene. Kanaafiyyuu maal godhuu akka danda'an inqidee hunduma isaatiyyuu kan qabee jiru ishiidha waan ta'eef
Kanaaf እንግዲህ nafseedhaan ishii hin maarani. Kanaaf ደግሞ sodaan ishii kun likkiidha. እንግዲህ kun ልጅ yoon gargaarin baxaami baay'ee sodaachisaa sigaatamaadha kan ta'udha ishiidhaaf. Kanaaf እንግዲህ obboleessa hin qabdu, fira hin qabdu, hojjettuu mana keessatti. Kanaaf isheen immoo sodaa ishii sodaachaa jirtu hundumayyuu gadi baafattee itti himamte. Kanaaf እንግዲህ hin gargaara jennee abdii qabna. Namoonni baay'een gisee waan baay'ee sirreessu nagar ግን galma isaaniif hin ga'u. Kanaaf እንግዲህ diraamanis hojii nama tokko gadi baasee haasaa waan ta'eef yoomiyyuu galma hin ga'u hojiin isaanii jennee fudhanna. Ani immoo yoo waan tokko ta'ee namni abbaa kootiif haadha koo gargaaruun jiru hin beektaa haati koof hiyyeessitidha. Kan hin beektaa ani nama kana qabu jedhee hin qabu hin beektaa miti kulli jettiin. Kulli jedhamoo isti odoon ani jiruumoo isti inni dhiira ta'ee xuqees natti agarsiisu kaa jedheetti qallada. Isheen of jettee ani waanuma hundumarrattuu guutuudha ogeessa waan hundaa kan ta'edha. Kanaafiyyuu innati filatte kun dogongora miti. Innaa giiftii koo maal si ajajamu jedha kullichi. Isheen immoo akka isaan innaaf hordoftuun barbaada jettiin. Yaa Waaqayyo na baasii jedha kullichi. Yaa Waaqayyo na baasii. Ingilee duraaniyyuu ani waanuma aannanii kana fuudhee gadi deemu. Kanaafiyyuu amma garuu gara namaatti fudhadheera jedhaan. Kolfi ati maal rakkatte kanaafiyyuu ani yaadni koo hojii sirriin koo hojiidha jedhaan. Waan ati jette hundumaa siifan godha jedhaani. Kanaafiyyuu kaayyoo isaanii hundumaa argeera waan ta'eef kanaan booda waan an godhu hin beeku liyyuu jedhaani. Kanaafiyyuu naannoo isaanii hoggaan hojjetan malee rakkina isaanii hundumaatti ilaali jedhaan. Waan ati jettee hundumaa nan godha jedhan. Kanaafiyyuu amma waliin arganii jennaan nu shakkaa jedhee jettiin. Ammas dhabu qoyi hundumaa yootti dhiiftee jedhaan. Ani waan ati liyyuu koo waan ati jirtuuf siifan gammada. Atis dama waan ani siif jiruuf gammadii jedha kullichi. Kullichi aannan jechaa mandararra sooruudhaaf deeme. Dooktorichi bilbilee gisee tokko irratti cuftee gisee lammataa kaaftee fi raawwattee maal barbaaddee dawwaltee jettiin. Hayi maal taate qoyi taragaaggayi jettiin. Qoyi maalinni kan na sobdee dhugaasaa yoo natti himte malee ani sirrattan cufaa jettiin. Garuu inni immoo hayi ani waanuma tokkoyyuu sin sobnee dhugaasaa sitti himee jedhaan. Qoyi inna maalinni ree wanjala hojjette moo jettiin. Ani waanuma tokkoyyuu wanjala hin hojjenne qarshii wayii namarraa fuudhanii kanarratti jedhaan jedhee itti hima. Qarshii maali jettiin. Kanarra nan gaafatinii ebaakishin jedhaan. Qoyi maalinni naaf natti himtu akkamittiin beekuu danda'a odoo ati natti himinii jettiin. Qoyi taadaa ani maalinan si gargaaruu danda'a jettiin. Dhiifama naaf godhuudhanii jedhaan. Kanaafiyyuu dhiifama naaf godhuudhanii jedheetu kanaan hayi. Kanaan booda isa jiru hundumaa na sirreessa isa dogongoree hundumaa galmaan nan ga'a. Kanaafiyyuu nusi obbootti himnee yaa boqonnu jedhee gaafata. Anis dammoo si gammachiisuu barbaada jedhaan eefiin. Waan hundumaa isaa garuu dhugaa natti himtee jedhee tayyaada. Anis dammoo rakkoo dabalataa sirratti ta'uu hin barbaadu jettiin. Bakka ani rakkina akkanatti himtus hin barbaadu. Kanaafiyyuu qarshii kootirraa fudhadhu jettee qarshii lakki ani yoomiyyuu qarshii kee tuquu hin barbaadu jedhaan. Garuu odoo akkananitti qarshii balleessu kana odoo bartee akkamittiin dhiifama naaf goota jedhee yaada isaatiin silkii laphee irratti qabatee haasa'a.
garuu isheen immoo heloo heloo jettiin. Inni yaadaan deemee akkamittiin dhiifama naaf goota balleessaa kiyya kana odoo beekte jedhee ofitti haasa'aa ture. Ani rakkinni kiyya ammamiyyuu yoo ta'eyyuu ani qarshii kee hin tuqu jedhaan. Qooyi afachuu qarshii kee hin tuqu jechuun maal jechuudha jettiin. Rakkina si quunname natti himuudhaaf eeyyamamaa miti. Rakkina kan sitti himuu hin barbaadu eega jettee kanaafiyyuu maalidhaaf hiree jedhee gaafata. Bareedduu koo kanaan booda ani qarshii kee fudhachuun barbaadu isa boruudhaaf kan ta'udha kan ati sirreessite jedhaan. Qeefi qarshiin kun kan kiyyaaf kan keetii sirreessi jedhee itti himti. Kanaaf ingiddee eebiin akkamittiin akkana godhuu danda'a? Qarshii kee balleessee akkamittiin jedhaan ofitti yaada. Qooyi maafachuu maalidha rakkinni kee jettee gaafatti. Garuu inni itti himuudhaaf fedhii hin qabu. Sababni isaa maalitti akka balleessu garuu hin beeku. Innaa maalinni ree boo'aa jirta moo jettee gaafatti. Keessa kootu baay'ee na sodaachaa jira jedhaan. Hin sodaatin ani waa'ee akkanaatiin dammoo nama jaalalleessaa dhiisuu miti. Beekta miti onneen koo baay'ee si jaalatti. Kanaafiyyuu jedhee jettiin. Bareedduu koo jedhaan innoo. Na jaalatta miti jedhee gaafata. Kana eebii qooyi maal jechuudha jettee maaloo waan na jaalattu yoo ta'e dammoo garuu na amantee kanaafiyyuu waanuma tokkoyyuu na sobin garuu cal jedhiitiin na hambisi jettiin. Inna kanaafiyyuu waan hundumaaf irrattiyyuu baay'ee miti dammoo hojii kee jaaladheera jettiin. Sanis hin jaaladha jedhanii silkii isaanii cufatan. Garuu baay'ee rakkatee baay'ee dhiphachaa ture. Sababni isaa birrii kana akkanitti balleessu yoo barte akkamittiin dhiifama naaf gootii jedhee garaasaa keessa hin jaalle. Kanaafiyyuu kuni jaalalaaree jettee sin jaaladhaa kan jette dhufte. Kanaan booda naaf galeera afachuu. Kanaafiyyuu sapiraayizii jettee gaafatte. Qooyi maalinni jettee afaan keessatti qabde. Isallee dhiisi jaalala hamaadha koo jettiin. Kanaafiyyuu amma isa dhiisitii waa'ee jaalallee maalii haasoftaa jettiin. Qooyi mee tasgabbaa'i sila jaalallee maalii haasoftaa jettiin. Isheenoo kanaan boodas taaragaaga'e garuu dammoo nama sii ta'uu fi nama karaa sitti agarsiisuu filachuu qabaattaa jettee gorsiti. Kanaafiyyuu amma ani boqochuun barbaada ka'iitii narraa deemii jettiin. Isheenuyyoo qooyi taaragaaga'e anuu nan deema garuu isa karaarraa si qabu odoon ta'in isa karaatti si qabu filachuu sirra jiraataa jetteen. Ishee anoon nan beeka. Kanaafiyyuu garuu ka'iitii deebimee narraa jettee gaafattimtuun nama bareedaa fi nama hubataa kan ta'e dammoo kan akka kootitti kan bareedu jettiin. Kanaafiyyuu isheen immoo deebistee qooyi an akkasitti bareedu minaamina jechuu dhiisitii ingiddee har'aa fi kan deemtu malee boru eessa akka geessu odoo hin barinii akkanumaan hin haasa'inii jettiin. Kanaafiyyuu maal godhuu barbaaddeeti kan jedhu gaafatti. Kanaaf homaa godhuu hin barbaanne garuu ingiddee waan si hawwaa ta'u tokko hin filatin yoo taate kufeenyi kee baay'ee hammaata. Kanaafiyyuu eessa akka ta'e odoo hin barin dammoo amma kana caala haasa'uu hin dandeessu jetteen. Garuu yaa ta'u malee isheen ishii rakkina hin qabu jettee garaa ishee keessaa odoon ta'in baddaarraa itti kofaltee kanaan booda rakkina hin qabu ishii jettiin. Gorsa kana immoo kan si gorsuu akka of eeggattu jedhee tananii jettiin. Indee nama ani jaaladhu nama biraa odoo fuudhee moo jettiin. Anis isa ajjeeseen ofii kootis ajjeesee taa galaagalna kaa jettiin. Garuu baay'ee rifatte.
Kanaaf maal jechuudha jettee baay'ee tokko rifattee ija keessa lallaaltee dhaggeeffattee gaafa xumurteen booda akkana jetteen. Maal jetteen qo'i ati akkasitti yaaddaa jetteeni. Lamaaniyyuum እንግዲህ obboleettii kiyya beektu kanaafiyyuu ati jaalalli siif galee gorsite yoo ta'e እንግዲህ gorsa kee achumatti qabadhu jettiin. Sababni isaa gorsa ishiin gorsaa jirtu gaariidha odoo hin ta'in kan karaarra ishii qabu waan ta'eef maraxattee keessaa fudhatteetu እንግዲህ gorsa kana dammoo siif dhiiseera achumatti ofii keetii xaqqamami jettiin. Kanaafiyyuu kan keetitti jabaadhu kiyyaaf anuu jira jettiin. Tole egaa kanaafiyyuu kiyya sitti himaa jettiin. Oduu dhagartee mucaan bareedan tokko laphee koo to'ateera. Nan nyaachisuu nan obaasisuu baay'ee laphee koo to'atee jira. Kanaaf yaalan isaaf qabuu fi yaadan isaaf qabu guyyaadhaa guyyaatti baay'ee dabalaa jira. Nan nyaachisuu nan obaasu nama wajjiniin malee nan haasofsiisu beeyta akka jaalalli nama godhu jettee gaafatti. Kanaafiyyuu eeyyeen jaalalli akka ta'e beeka. Jaalala jechuun goota. Jaalala jechuun waan hundumaadha jettiin. እንግዲህ baay'een jaalalaan qabame kanaafiyyuu jaalala isaatiin baay'een godda'amaa jira jettiin. Kanaafiyyuu akkasii miti jettiin eebiin. Eenoo akkasii baay'ee jaalala isaatiin qabameen jira. Jaalala isaatiin akkan qabamee jiru garuu inni namaaf hin hubatu namaaf hin beeku jettiin. Eenyu akka ta'e odoo sitti agarsiisee jettiin. Kanaafiyyuu እንግዲህ gaafa itti agarsiisudha jettee kanarratti dhumate. Qo'i amma naasa'uu maaf asitti agarsiisu jetteen. Kana booda gaafa baaftee itti agarsiisu abbaa manaa ishiiti. Ingidiህ amma maaltu akka ta'u baay'ee tokko dinqisiisaa jira. Ingidiህ ishiin jaalatte malee inni hin jaalanne garuu yaa ta'u malee maal akka ta'e rakkina isaa jedhuutti amma addaan baafatutti baay'ee ishii rakkisa jedhee yaada. Sababni isaa isaan lamaan ingidiህ ana malee si malee hin jiraadhu waliin jedhanii jaalallee dhugaati waan ta'eef dammoo abboo beeksisanii wal fuudhuudhaaf yaadu. Garuu amma kan jedhuutti mucoo beektuun kun seenteerti. Kanaafiyyuu maaltu uumama ishiin hin dhiiftiif moo wal lolu moo maaltu ta'a kan jedhu yaada keessan koomentii gubbaarratti naaf kaa'a. Akkasumas immoo kullichi ingidiih siin gargaara. Kanaan booda rakkina hin qabu. Ani beekuma baay'ee siin qabu garuu ingidiih hojiin kiyya waa'ee horiiti. Garuu yaa ta'u malee amma ta'e siin gargaara jedheeniira. Kanaafiyyuu kullichi gaafa mooyyuutii isaan hordofuu calqabu maaltu uumama. Akkasumas immoo yaadni isaan sadeenii jechuu dandeenya galma gaamoo karaatti hambisti. Innaa kanaafiyyuu muca'umti tuffatamte kuni hojii isaanii hojjedha jettee baay'ee turte. Kanaafiyyuu maal akka ta'u dammoo ingidiih waanuma laalluu ta'a. Kanaafiyyuu galma inga godhetan yaada yaadni isaanii. Ingidiih yaadni isaanii isa ajjeesanii qabeenya isaa fudhachuudha. Abbaa manaa kooti jettii fuulduratti garuu baay'een fakkeessiti saabanii. Garuu ingidiih saabanii yaa fakkeessitu malee garaa ishii keessa miti. Dooktorichi dammoo ingidiih saabaa jaalateera. Jaalate jennaan akka barbaadamte dammoo beekii jedheeni ture. Garuu ishiin immoo hojii kee ilaalteeti kan wassanamu akka nani barbaadameef na argachuun kee jechaanii turte. Kanaafiyyuu amma ingidiih kifilii 7 kifilii 8 irratti maaltu akka ta'u dammoo baay'ee dinqisiisanna baay'ee ingidiih eeggamaadha. Garuu baay'ee kan nama barsiisudha. Keessa gadi buutanii gaafa ilaaltanii namni waa'ee birriitiif nama waan godhu kan agarsiisudha. Birriin ingidiih seexana jedhanii namoonni baay'een hin dubbatu. Kanaafiyyuu dhibbaan dhibbatti dammoo dhuguma seexana namni itti beekee yoo ittiin jiraate malee birrimti isin qabdanuu akka isin balleessudha kan agarsiisu. Qabeenyi ingidiih xalaata namaatiyyuu akkasumas dammoo kan ittiin jiraannudha. Waan hundumaadha kan harkaa qabu jechuudha. Yoo itti balleessuudhaaf barbaaddanii akka isin balleessa. Garuu ittiin qabattanii yoo argattanii giddeesaa garuu isin fayyada jechuudha. Akkuma namni qabateetitti qarshiichi
Kanaafiyyuu garuu baay'ee kan nama dinqisiisuu fi barumsa guddaa kan irraa fudhadhuudha. Diraamaa kana baay'ee hordofaa, baay'ee tokkoon jaaladha. Kanaafiyyuu kanaafan har'a isiniif dhiyeesse. Isinis immoo akka itti gammaddanii, akka irraa barattanii, akka waan guddaa irraa fudhattan jedheen amanee jira. Ingidiህ dooktorichis seera keessa jira. Namoonni sadeen ingidiህ seera kana xaansasaniiru waan ta'eef kanaafiyyuu eenyutu dura shawwada? Akkasumas immoo yaadni isaanii galma gaamoo karaa tafaa kan jedhu ingidiህ baay'ee tokko yaachimaarra jira. Ingidiህ wanni hunduruu kan jiru ahuun mucoo takkittiirra ishiin seera isaanii hundumaa beektette waan ta'eef ishiitu ingidiህ Abiraamiin gudii keessaa baasuu danda'a waan ta'eef amma xiyyeeffanni isaanii hundumaayyuu iyya deemtee laalaa jirti. Kanaafiyyuu garuu gaafa argamte, gaafa ishii argan baay'ee rakkisaa fi sodaachisaa.